sababni harra nuti simbira dhufnee fi muuxanno xaafii sararaan facaasuu akka isin nuuf dabarsitaniif dhufne kanaaf isin eeyyamamaadha miti eeyyamama waa hunda qopheeffadheen sinan eegaan ture kunoo calqabeen sararaan calqabitan sinan eegaa xaafii sararaan facaasuudhaaf eeyyamamaa ta'uu keessaniif baay'ee galatooma garuu xaafii sararaan facaasuun bu'aan inni qabu maali faayidaan xaafii sararaan facaasuun baay'ee gaariidha maali inni gaarummaan isaa yoo jennu tokkoon sanyiis illee nuuf qusata lammataan illee xaa'oo fi sanyiin wal gubbaa bu'ee wal argata yeroo illee haramaallee keessa balleessinu otoo midhaan gubbaan ijjetin sarara isaa gubbaadha sarara jidduu deemne haramaa jidduu jirullee keessa balleessine balleessina yeroo bittimsaan facaamnu kiiloo 25 isa bittimsaan facaamnu heektaraaf ammamoo deebine yeroo sararaan fayyadamnu kiiloo giraama 5 heektaratti fayyadamne. Callaan isaallee immoo yeroo wal biratti ilaallu baay'eetti harka meeqa harka 3-4 gatee jira baay'ee gaariidha. Akkuma isin jettan xaafii sararaan facaasuun kan inni nu barbaachisu tokko aramaa to'achuuf akka nu barbaachisu isin jettaniitu sanyii akka nuuf qusatu isinis jettanii jirtu kan biraan immoo callaan illee akka dabalu wabii midhaan nyaataa mirkaneessuu keessatti gahee olaanaa akka inni qabu nu ibsitanii jirtu jechuudha. Qophii xaafii sararaan facaasuuf gootan keessaa wantootni isin yookaan meeshaan isin qopheeffatan maal maali kana nu ibsuu dandeessu? Qophiin isaa dursa qophii lafaati hin filatama. Lafoo bardheen gaddaa xaafii faca'etti illee deebifne xaafii hin facaafna yoo jenne baay'ee xaafiin kun baay'ee waan hin taaneef maal filataa lafa beeqilaa isa otoo irratti goone baay'ee nu gargaaras. Kana gubbaa irratti xaafii kun kiiloogiraama 5 dhaabbata beekamaa irraa qopheeffadheetan qaba. Kanarratti immoo maalan qopheeffadhe NPC 1,000,000, yuuriyaa 1,000,000 kana qopheeffadheetan qaba. Meeshotii ittiin lafa kanarratti hojjetanillee qopheeffadheera amma hojjedhe qaamaanuu isinitti agarsiisus nan danda'a. Amma meeshaa xaafii sararaan facaasuuf nu barbaachisan nutti agarsiisuu dandeessu? Akkuma dura isiniin jedhe kunoo qopheeffadheera. Kunoo NPC kunoo 1,000,000 qopheeffadheera. Hektaara tokkoof infeensii kun 1,000,000 qopheeffadheera. Akkuma sanyiis immoo sanyii quncoo kiiloo giraama 5 kun qopheeffadheera. Aayilaandii kan ittiin xaafiin kun faca'u kana as keessaan bismaara abbaa quubiitiin asii olii urree sana booda iskirittoo dhumaashii murree itti galchine. Kanadha. Maaliif hir'atee maawwiittan haala qinnaa yeroo ittiin naqan qilleensa hin kennu hin affana. Sana booda akkana kana godha qilleensa ofitti kennuu hin danda'u. Kana qopheeffadhe. Yuuriyaan immoo 1,000,000 guyyaa 35 booda kan itti namu qopheeffadhe mana jira. Ammamoo gara kanatti nu baaftanii akkamittiin akka sararaan facaafnu xaawoon akkamitti faca'u nu agarsiisuu dandeessu miti. Tole kaamee haa deemnu kaasuu isinitti nu agarsiisa hojii. Tole. Wattirab! Gurbaa sanyii kana fi qopheessi. Murteessaan inni ittiin lafa kana seentimeetirii 20 addaan filadhee ittiin addaan baasuu bu'ii kana baasu babattee kooti egaa babatteen koo seentimeetirii 20 egaa fageenyisaa akka argitu kun miti qaqal'aadha. Addaan bal'inni bu'oon addaan baasu seentimeetirii 20 murteessaan kana filadheetan kanaan inni ittiin bu'ii kana addaan baasuu itti jammare. Wattirab!
وجد اما او دوبا كينيا دو فاجرا ماجي الى تنجيرن تي نمام تي وكما دار باباتيكو مي سنتيمتري ديك دبا تاوسا سي اگر سي سيرا اما مودن كانا دي بي سين بودا يروناني ني سانغادا انديمو طاو ندوبا نقو سانيتي كنو طاو دا ارغو دندي سلفرتي اما يروني طاو كانا مودي بي سي حكامسو سنتي شان اما توربا سانغاناني تي ديبيسا ايغاي ساتين ديبي سين بودا ساني سنتي لاما مسدي اكنا غرا قرقراشي رقاني ايلاندي ان ساني كانا نقو ايغا بودرجي بوف بو جدو سنتيمتر ديك دما تا اوسانو تيمتنيت غادي فاجيني طاو سيمو سنتيمتر شاني ان غتوربا كاتين واغار سيفتنيت اما كان سينو اغار سيفتن ساني يوكاني مو طافي سنا فچافتني سنتيمتر لما انغا سدي اكا غادي فغات نو اغار سيفتني اكا فچافتني نو اغار سيفتن اسمرتي سينغافنا تاريخوني غامدا غرا دابي مينانيت دبنا غرا دابي طافي كانت ديمنا كانا غونا حالومك علالين وتوهمنا انا من فرنه اكنوا ما عرفت موغا كنت ديبي في تبيي بيي غا اكنوا سنتيمترا لما مسدي كان جلالت هوجنه اي قررت غونا بقى سمبودا كنت ديبي في كيسه لا اوفيسا ديبي اوفيسا تي ديبي بقى سنتيمترا سمبو بتامي هوجتا ميرا اي اوفا ساعتي بقى باي غاري ده باي غاري اني اما سي اگر سيزو مالي نموج ماتين هوجتا كنو هنجرو amma kuno agarsiisuu danda'u ani beese agarsiisuu malee maatiin hojjetaa jiran kuno na duuba jiru amma kuno ani gara qonnaatti deemetan si agarsiisuu danda'a maatiin koo akkaataa isaan itti hojjetan. قبيله فراق ابدني فيلانو لا فكيسني قبدني برندر بسينا لا فكيسني لي باي نمبر سيستني تورتن امس اكميتين اكا جندي كيسن سنتيمتر ميقلي اكا ولرا فغات هند نمبر سيستني تورتني اكميتين اكا طاو فچاستن اكميتين اكا سني فيلتاو فچافتني في قبي طاو كيسني لي هند نمبر سيستني تورتن كانا قوندامبولا حفن غريمي سومانيس غندانستي اكا انا كينياتستي اكا غودين لتشوات yaada sin qonnaan bura sin fakkaatanii dabarsitan yoo jiraate qote bulaan hundisaa akkaataa haala mana ittiin hojjedhu kanaan illee otoo hojjete nanii hawaafi maaliif otoo sararamaan malee midhaan kana bittimsaa facaasu otoo dhiise kanallee dhaamsa nan dabarsaa ni qote bulaa naannoo koo irra jiruutifillee hojjete jijjiirama guddaa ba'aa muuxannoo guddaa argata jireenyaaf jiruusaa of fooyyessa qonnarraallee gara industry tille ceu danda to hala tinama technology kanan hujjete sararan dabe hunda ra to hujjete qonnarra gara technology wan bra tille ceu danda ega galatoma boderaje baaye singalate fanna technology wan amma sibaratan kana waaye qonnan bulto ta kana wajin unduma barsiisu daf damsa ko sumanin da barsa technology kun sin qofa biratti hafoton tane nanno kana yokane mo qonnan bula nanno kesani targaman hundaf akabar siftan asuman damsa ko sinin da barsun barbada galatoma ulfada galatoma nagangala nagatigala.